ሬዲዮ ቲቪ መከታተያ አድርግተዋል እኮ እዚህ ላይ በቃ ዝም ብሎ ንፋስ ያወጣል። Amma duubachi deemi gara kee laali akkanatti hin taa'in siin jenne bar. Maal irraa laala dhiirti qofa irraa qoy. Akkam jeen ta'a qoy kalas viidiyoo Kun daboo ofirraa qabdu shaarbii wayii godhu shaarbii ofitti uffisi waa. Uffadhe bari shaarbii. Kun ansoolaadha bar biddi birsii jedhame moo? Wallaahi shaarbiidha. Waaw maasha Allah. Mucaan qaama addaatti badaati. Ijoolleen maal goote jala qoy. Ol hin seentanii isin. Kana warra rabbi jallisee haaki. As baya as baya an fuutanii. Na saawwattaa okkee gaafas. Suleen jaartii bareedduu na fuudhattamu maal jetta garuu. As baatamu hin baatu. Kun shamara moo dhiira? As baya koo kaameraan maa cufattisi? Sumayyaa. Salaamu alaikum. Wa'alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoon as ba'e yoo ati as Qoy ba'e isin jedhe bas. Booda Isin achi baabaa. Shamarran ergadha warri heerumuu barbaadan. Asitti Nama na viidiyoon barbaade ani hojjettanii maayikii cufadhee dhiira ta'a. Adaba qabdu, kabaja qabdu, naamusa qabdu ammas deebitee immoo qabeenya illeen akkas taate poolisiin galchaa isin laallataa hin laallattanii kotta irraa hagamataa yoo isinii ta'e fudhattanii asii baddanii jechuudha. Inni fudhatee isin bada. Kottatti ol seenaa asirra ta'a kaameraan. Uummata gurgura nagatu jirta. Akkam jirta nagaa fayyaadha. Nagaa jirra wallaahi galata isaa kaameraan baas. Alhamdulillah. Kaameraa banatti nagaa jirra. Gurgurtaa fi heerumni akkuma itti fufee jira. Namni asirratti waa'ee qaraxaatiin wal cinquun hin jiru. Sanaan isin arfan qaraxa maal jettan? Ati kabiraa faana barbaadda. Maal rakkoon kobbayas? Kabiraa waan barbaadda? Sulee kabiraa nutti hin barbaadin. Maali nuti si'acha mana hayyala dhufna malee wayii dhiira biraa dhabnee barbaadda as dhufne sulee. Isin jaaladha bara maal yoo na yaaddan isinitti dhufa keessummaa. Baas. Sulee wallahi maali gaa awwallaa kanin mana hayyala dhufuuf jaalalmateeti malee laakiin dhiira yoo taate bikka biraa bahi basha ammoo asiin jaaladha baay'ee guddoo takkaan si jaaladha sanumaaf mana kee dhufe malee waan biraa miti. Kama na fakkaatu laal ka anaan addaan hin beekne yoo si fide hoo maal taatu gaafas? Waanuma gammaddetti Sulee. amma. Laa sule walaa si malee hin fadhu laakiin si malee dhiira takkaan fadhu silaan dhufu garuu as yoon dhiira biraa barbaadate as hin dhufu. Maal gocha dhufare? Oyi deera kiyya. Maal taate dhiirti hakiima nullee isaanumaa isaan illee numa bara. Mucaa tun ta kaameraa malee teettu gubbarra teetti as baasi lachuu nutti. Amma asirra akkana isin hin Hayye kaa'u. Hayye niin ba'a naa himi kaasule Maali? Naa himi ayyee. Maal si hima? Kaameraa banadhaa rakkoo hin qabu. Dhageettanii? Hayye. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo banadhaa marti keessanuu. Sumayyaa hin Akkam guutamoo jirtaa kaameraan lubbuu? baatu? Nagaa jirra wallaahi galata. Sumayyaa isinirraa baasaa fachaan nama kolbaa ol galchaa bakka. Tammi ta Namni suleen kolbaa jaaladha jettu suni mee? Geelee dubbadhu mee amma? Ana Maal irraa As baa qabda? viidiyoon as baa viidiyoon Maal isarraa qabda? Ati ma ati maal irraa qabda si fuudhe jaartii isaati Inni ati. jaarsa kiyya jaalallee kiyya. Maal isarraa qabda? Amma booda dhalaan takkittiin sulee ijaadhaati. Asirratti ol baa dubbadha. Sulee waan kiyya qofa. Okay? Isinii galee? Samta shaalaadeel wudde. Yoo Amaariffan dandeenye Oromoo. Maatee sii dhale intal. Ee sin galchu sani maal Intala sin maatii galchu dhale. si Nu galee. lachuuttu Amma wal booda nu amma cufatu wal booda keessa. waa'ee isaa waa'ee sunii waan jaami'a isaa Hanga qabdan kitaaba kana gabbaachuudhaan kiyya qofa bakka inni isinii galee ay akkana taatu as haalaas iskuti dhayisi bakka hawaasa guutuuti hanga takkaan hin la galannetti la hanga la takkaan hin galannetti shamarran hawaasa deemanii guutuuti ani bakka obboleetti. shamara As qofa baa as Tola baa bilaash viidiyoo lafatti akka ol fixa haftaati. as baa nutti. Tola bilaash lafatti haa wal haftaati. kabanyu haa wal Amma kabanyu kabajaan namuutuufu haftaa gaariidha ta'i. okay. Kabajaan akkanaan Guddee jirtu if kabajaan kabajila. akkan jirtu obboleettii waan sii galuu qaba. Kabaji. Amma Ati kana if bira nan kabajiteetiifu. dubbisin, kana bira nan dubbisin, bakka Ati miira if keessa na kabajiteetiifu. galchaa jirta sii galee. Of kabaji. Kabajaan Maal abbaaf dubbatu? gaariidha. Miira maalii keessaan si galcha? Miira Ati hundattuu wal keefumatti qixa dhuftee seen. dhuftee Si siin qofa osoo hin jaaladha. ta'in osoo hin Walaamnee ta'in siin hawaasa jettaan guutuutu keefi wal siin qixa dabbaru obbole. xiqqishollee Waan too si xiqqishumallee too siin dabbaru afari Niin mee. jaa. Ara sitti Wayi sirrisaa. abbaa mana keetiin hin taane wayi na haasi godhate. Abbaa mana kiyyaatti sila sanii sillee hin galchu si galchuufillee Haasi ta'u godhate. si galee hundee. Yalla Ay, baafadhu amma atillee daafi silleen daafii galcha. baafadhu. Silleen galcha akkaan Caltee isii barbaadeen baafadhu jaan. caltee baafadhu tiyya. Maal eessatti hin baafadhu? Baafadhu bakka dhufteetti Laassulee haa isin lubbuu kiyya akkam garaa akkam kiyya onnee kiyya. Bakka maal onnee qabdarraa? siif hin ta'u siif hin Maal ta'u qabdarraa? si galee siif hin ta'u sii barbaada Manaamni jee si zaayira sitti galche hin malee fakkaatin. sii galcha Manaamni jee si zaayira sitti hin galche fakkaatin. habiibti tasgabbaay gabbuy inzili yalla gabbuy Ay, ati dafii. sii ta'a. Ati sii ta'a. Inni kiyyaa Ati sii kiyya ta'a. qofa kiyyaa fi kiyya qofa bas si galee hin dogongorin asitti laa kiyya qofa inni. Manaamni zaayira sitti hin fakkaatin. An garuu an kiyya qofaa zi'a Kiyya waan bu'ii mormu mee an dhuguma rabbii saniin karaa si dhugaa galee sanii gabbuy irraa mee seenaa karaa dheeraa mee si laale Viidiyoon mee as si baa, viidiyoon laale as baa hawaasa asirratti. guutuuti hanga takkaan hin galanne. Viidiyoo as baa, viidiyoon as baa saame maali? Amma tokko Ammaan dhagee. tana Ija ati keessa garuu wallaallee wala manaama walitti haasa'u jirta haasofna malee sii zaayiraan galee miti. hundee as siif himee tasgabbaa'ime akkeessi hin jee fiidiyoo banadhu waa hundaafuu ija Atis keessa wallaallee tasgabbaa'e. kakki walirraa haasofnaa sii galee. Ee Barate amma manaamaa si fakkaachuu hayyee jira. fiidiyoo Nama banadhu ajaanii waliin lolu san namni manaamni haasofta zaayira sitti san hin haasofta fakkaatin. fiidiyoo Atis banadhu isa harkachuu gusanarraa anis isa dubbatta. harkachuu Allah ka beeku. Takkumaan galata inni. Manaamni zaayira sitti hin fakkaatin. Yaa Allah yaa akti waan Ayyee siin maal ta'u sirraa dhaga'i dubbadda? waan Namni rabbiin siin uume ta'u hundi ol dhaga'i qixa. sabari. Bareedina akkamii Okay qabda? sabari hayyee Ati sabari. bareedina maalii Inni qabda? kiyya qofaa bakka bas. Sabari biyya ta'a. Manamni Tiyya manaamni sabisi zaayira koo. sitti hin ta'in bali. Atu abjuutu bar zaayira Wallahi mana sitaa jira. Abjuudhaan manaama jechaa keessa jirta jirta akkasa. raafuu jirkaat. Fuula dhiqadhu mee atumtinuu dura si jammar si galee hirriba Waayee jirtan taa'i. waayee biyyi si qofla quuftee Amma si rafadhu wajjin mee xiqqisha. laa si galee Xiqqisha abbaan fadhe haa rafadhu. koflu. Maali waan Yoo narraa abbaa mana fakkisaan keetii jennee ta'e bar rakkifte. dhugaadha. Yoo abbaa bar Abbaa akka mana bar kiyyaateeti maaliif isa beeytaate akka amma barbaadde uftee yoo jette bar. asumarratti uftee uftee akkanumatti ofirraa haasofta. Maaliif Viidiyoon beeyta? as baame. Viidiyoo viidiyoo kottaa. Ee firraa haasaa. Ee firraa hin haasaa rakkoo maalii qaba? Kottaa Akkanumatti viidiyoon as baa. naaseen gaa waan silaa hin beekne akkanumatti maa haasofta bara Fariha, hubachuu qaba. Fariha, Ooyee na lubbuu. dhageessaa? Ni Fariha dhaga'ee. fi Tara gaaggee asaan yoo silleen viidiyoon as nu baa. cufattu wal qixa tara gaaggee. Maal Isin nafsi. isin lachuu Ayya viidiyoo tara mana gaaggee. daawwannaa jechuudha. Ay fi dura namni kun Ati natu mana dhusin jedhe waa isin si jette fayyadu. ajaa'iba qabdi maji. As baya as baya. La la. Tummaa naa baatu malee sule akkanuma namni nagaa baala waan rabbiin namaa qoode malee namni takka Wallaa ol iyyuu hin isiitti argatu. na Isiinis kaafachaa morma oltu anis akkaan fadhe Lola jechuudha. addunyaa arfaffaas nitti banaafachaa amma ol galcha hundaa wallaahi sir. Hawwacani wii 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 kanneen hundaa naqimee hundatti taashi. Mees. Har'a jarri wal fixxe. Jarri wal fixxe. Dhimma isaanii wal fakkaatu waan qabaatu. Ajaa'iba. Viidiyoo abaani viidiyoo. Bayaa isin martinuu. Kottaa bakka itti sirra afuraa fi gadaa caalaa. Kaameraa malee sirra. Hin baatan moo hin baatan kaameraan isin lamaan? Eh? Laa sule ni baa dubbii kanaan na dhibee bar maali Maarree akkana maal ol sodaattan kaameraan as ba'a fannaasaa waa ol waa ol harkaa ol qabataa jirtanii yoo harkaa ol deemte addaan isin qaba kina onoos jira kottu as ba'a viidiyoon dhageettanii kottu faraha koo viidiyoon ba'atillee Nin baa lubbuu dhagee amma waan takka waa si gaafachuu barbaadeeti dhiifamaa wajjin. ayyee gaafatta Ee waa si gaafachuu barbaadeeti si galee. Wanni Ee nan si Wani nan si gaafadhu viidiyoon hin baa ragaa jennee waliin haasofna. Micoo tana qofa darbime yookaan mataan na dhukkubaa. Mataan na dhukkubaa jira hedduu lallabuu hin danda'u dhugaa rabbii dubbachuuf. Wallaahi meesii jecha haana baasu walii taanu teenyatuma wajjin haasoo obboleetti. Abbaa isin Abbaa mana keetii yoo ta'e anuu Lubbuu dhagee haastiin qabu. Tinda ati dhaggeeffadhu guutakka ani nin baaba'uuf qophiidha mataan na dhukkuba yookaan sagalee Asanti sirrii bee naan tilla asanti. Yoo kaameraa mana isaan taa'atte isin dabbaru wannaash kottas bee. Anaa sirraa baasule. As baya viidiyoon. Laa viidiyoon hin baa. Soleeyyee labsee Viidiyoo Lubbuu. kana dhaabannaa taati dafa. Akkin jeeti. Viidiyoo hin banadhaati isii tana gad darbi wallahi please mataan na dhukkubaa. Maal ati shamara keetii maa sodaatte as bahi kaameraa rakkoo hin qabu waliin Hin haasoftaa. sodaanne hin sodaaf hin jenne lallabuu hin danda'u irra xiqqishoo sagaleen na dhukkubaa waan ta'eef Waan itti mataan na lallabdu hin dhukkubaa jiru jira. suutuma haasoftaa waliin waan jiru waliin mari'attanii as bahi asin lachuyyuu atis isilleen kottu. Laa ammoo isii wajjin haasaa dhadheeraa hin danda'u gizee biraa galchita isii tana waan ta'eef gabbuu si hogguun hin jirre galchita. Maali ati dura mana kana seene moo kam haasoyne kaneetuma walii taanu wajjin haasoyne ati maali ati obboleettiidha bara akkasitti beeka obboleettiin nu lachuu obboleeyyan isallee hanga rabbiin carraa abbaa godhee abbaa Laa godhee nu inni sii obboleeyyan galume waan obboleettii takka tara garuu mee amma wallaahi tara laa lallabuu hin danda'u sii galee amma ati waan barni haasaa malee waan haasa'u jirtu hin beektu. Ayyee sabari ayyeen beeku ee bakka namni jaalate tokko dhuguma maraataa fi namni jaalate akka tokko siif himu. Saniifuu ani dhugaadha dhuga Hayyee baata. Ani obboleetti naasu garuu eegan hin beekne ati garuu taphee taniin tun siidhaan bichaa haabannaatish baalla. Ati bu'i ani tani waan naasoo hin beekne tun nin ta'a. Akkasi ayyee akkasi. hin beeku. Illee nama sirratti hin Egaa bar beekne ani tas bakka gabbaayitaa hin jaalalaatu bakka waan naasoo na kutee miree ani jaaladheetii bar ati ta waan haasoftu beektu tuni gabbu'i. Bannaatish baallaa yalla. As baya viidiyoon jedhaa bara. Hayyee mee carraa walii kan naati. Waaniin siin jau na dhageeffadhu obboleetti tiyya. Takka takka narraa baasi bakka sittiin dubbadhu suleen na baasu niin deema. Garuu ati jechuudha wanni kun carraadha takkittiin sii galuu bicha qabdu bicha nu hundi isattis wal qixa hanga rabbiin takka takka isaa hiree fi nu keessaa galutti nuti mana isaa dhufuu hin dhiibnu isaa jaalachuu goonguma hin dhiibnu. Anarrallee borullee lubbuu tiyya caalaa isaan jaalladha. Dhugaa keeti Hanga dhugaa keeti guyyaa mala rabbiin inni waan akkas isaatti takka fudhatee galutti. carraa naaf kan egaa dhiifamaa wajjin nafsi. Yoo si fudhatee gale carraa keeti. Laa akkasii miti amma inni jechuun inni kiyyaa ani ta'e isaa ta'ee jira waan ta'eef amma waan siin galinii jiraati amma asitti waan dogongortee jira sii sirreessa sii galee inni kun kiyyatee jira Hayyee naasir. kiyya eegatee jiru Inni bakka kaasii ati godhatee namni jira. akka biraatti itti lallabuun barbaadu mataatu na jalaa dhukkuba bakka ani hayaafin eeggadha sii galee jireenyaafin eeggadha jechuu isa kana jechuu sii galee abbaa ilmaan kiyyaa ta'u. Akkasuma nutis jireenya eegganna. Kanaafuu itti lallabina inni Nutis akkasuma jireenya isa eegganna hanga fudhatee si galfatu. Kalee miti dheengaddaa miti jechuudha. Tara gaaggamee siifin hima. Hanga si fudhatee mana si galfatee akkasii wal cinatti isin agarru nu hundaaf keenya inni. Nu hundaaf jireenya keenya hanga Amma nuti si galee jirrutti. ilaalamu Hanga waan inni nu takkaa jirutti jira laata? jireenya keenya inni. Amma suleef carraa kanneen amma ayyee dhiifamaa wajjin. Sulee takka amma isii tana Carraa carraa wayii sun bara carraa nan barbaadu viidiyoon as ba'u keessan isin lachuu Hayyee fiidiyoo nin ba'a ani fiidiyoo ba'uun sodaadhu isii darbe ayyaa yoo ati isii darbite ani nin ba'a Waan fiidiyoo. siin jettu waa isa Hai, irratti is- inni na dhagaye waliin Maal haasoftan arrabsite wal an arrabsuun arraba dandeessu. qaba alhamdulillah maal arraba namni na eenyu wal beekaa wal arrabsa namni hundinuu jechuu kabajaa Viidiyoo wal as bahaati laal amma narrallee namatu isin addaan baafachuu barbaada. Akkasuma obboleettii bareefumaa kararraa nama hiite malee ani waan wal arrabsinuuf isin qabnu. Kottaa kaameraan baas bakka. Laalama wanta akkasiif himumee obboleetti dhiifamaa wajji gabbuu hime eeggu takka yaa lubbu. Mee siin kabajaa gabbuu eeggu takka naa siin jee. Beekaatuma gabbuu. Hin bu'u wallaahi hin bu'u. Wallaahi dhala akka xiyyaa xiyyachaa hin bu'u. Innuma na buusee haasii fi innuma walitti haftan malee ani hin bu'u. Maali? Hin buutu. Haasitu sii taanaa walumaan teenya haasawin. Hin bu'u. Hin bu'u. Ati bu'i carraa naa kaniin as dura mana kana seenee ogguun carraa kiyya raawwadhe booda ni seena. Ayyaa haasee geeffadhu haa uggatee haasooftee naasa haasee geeffadhu haa dhufu. Hin dhufaa mi haasa'e yogguu geeffatteen dubbadha baqqaan eeggusan. Bu'ee mala anaas dura seenee akkasumatti laal tabeekuu bicha hanga fudhattee mana keetti galfattutti akka hawaasa ta'e beekiin dogongorii wallaahi tanii siidaan bicha nama rabbiin walii qoodee mana tokkoon hin harkatu. Jaarsa namaati hojii maal akka haasoftu hariiroo maalii akka hojii dubbattu akkam akka jettuun qofan si dhaggeeffadha bakka kalaas. Ati waan takka quban qabdu oddaa irraa miskiintittiiti yaa. As baya amma kee. Na dhageessanii? Maal ta'an qoy? Namooti irra naqe moo oduu isaan haasa'u maal kan ta'an? Fariha Asaantii hin dhageessanii? Ijoolleen sila silkii keessa olii yaate oltumaa jirti? Moo waa jal'isan? Waltumu jirtanii? Dhugaa. Waltumu yaana barbaadu jette. Waltumaa hartan moo maali? Yoo waltumaa jiraattan ofirraa isin buusaa ol nayitanii. Ee, isillee naa baasu afachisaa akkanumatti. As bayaatillee Farihaa. Farihaa. Hin dhageessu? Baay'ee Ni fokkina qabaannus fokkina keenyaan numa baana. Rabbiin nu uumeen akka barbaanne jaalalaas rabbiin nuu kenne jaaladhaas rabbii jee. Isiin maal taate qoy? Farihaa. Hin dhageessu? Ayyee bakka ofirraa gad duuchee jira jechuun. Hin taatan akkana maal ba'a asirra illee. Namni biraatu hin jira mika ergatee asirra ciisu yaa ati. Tahee mammataan nu dhukkubsanii. Vi vill ni folkar. Erga isin hin dubbanne erga isin kaameraa hin baan maaliif asirra isin kaa'ee ija keessa wallaal? Jag ska ta en fin folk. Mijatti. Maa harka maa harkaatti teeti sun? Abeet. Ol isin duucha amma kunneen as ba'uu qabdan viidiyoon. Dhageettanii? Bayaas. Takki wal fixxanii takki walii taatanii asirra duuddan isin martuu warra amma dhufte. Mana duratti kamtu mo'ata? Mamma Bu'aa kottaa of irra baatan wallaahi. Isin harcaasa ofirra gadi wallaahi. Walaafitti wadha ol galchee isinitti ta'an yara. Uummata harkuma waliin tuqinaa malee silkii keessan maal ol gootan olii baccan. Dhageessanii? Nutti qorre kaa maal isinii qorra? Takka takkaan carraa isinii kennan tartiiba ol isin galcha jechuudha dhageessanii. Tap tap godhame faamilii.